Waa hundaanuu nuuf hangafa, maatii beekumsa jaalatu, warra diiniif duniyaadhaan hawaasa isaa kaddamatu, nu hundaaf fakkeenya taatan bakka takka tattaafatu, fuula duraa sitti fufa hammaara ilmi urgoytu. Waa hundaanuu nuuf hangafa, maatii beekumsa jaalatu, warra diiniif duniyaadhaan hawaasa isaa kaddamatu, nu hundaaf fakkeenya taatan bakka takka tattaafatu, fuula duraa sitti fufa hammaara ilmi urgoytu, fuula duraa sitti fufa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa nagaa keessanii kan nyaattan dhadhaadha. Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi sagalee haalan ol kaasee haasa'aa jira. Maashaallah, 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 tabaarakallah jennee ni jirra. Maakii fi Ibsishaa dhugaa silaa viidiyoon teessan guutuu fide bareeda, yaa'u kan waan namatti dhuftu san sodaadheeti. Waan namatti dhuftu san sodaadheeti. Wallaahi. Oromoon maal jedha beeytanii yeroo mammaaku? Biddeen nama quubsuu eele irratti beeysisaa jedhanii. Maatii keennaa, maakii shugguxii Oromoo, dhugaa baay'ee si dinqisiifadhe. Ijoollee lafaa dhufallee taatee beekumsi keetuu nama ga'a. Sapiraayisiin xiqqoo qabdu. Akkasittuu itti yaaddee ati gochuun keetiyyuu kan manaan ba'aniifiyyuu bareeda jechaadha. Osoo ijoollee shamara zabana kanaa taatee anumaan hangafee jechaadha. Ala keessa deemu malee akkasitti adabaadhan aruusarra jirra jettee mana keessa gad hin teettu jechaadha. Wallaahi baay'ee si dinqisiifadhe. Maaliif mana keessa gad hin teenne beektaa? Ala keessa deddeemanii jaarsa ofii wajjin deddeemuu hawwanii jechuudha. Ati garuu ammanaan ba'uu aruusarra jiraa jettee akka aadaa duraanitti, akka aadaa haadhota keennatitti, wallaahi baay'ee si dinqisiifadhe. Fakkeenyaaf ani yoo fudhee hangaafaa aruusa kiyya akkasitti hin teenne. Hin teenne. Jaarsa kiyya wajji ala keessa deemnee bashannanaa turre jechaadha. Walaa maashaallaa, baay'ee si dinqisiifadhe. Rabbiin ija haasidaa, onnee haasidaa, miqqanyaa fi miqqanyitittii Rabbiin isinirraa haa qabu. Immoo Rabbiin waliin isin haa bulchu. Jaalala jidduu keessanitti jaalala Aayishaa fi Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam isiniif haa kennu. Horaa bulaa deebanaa dagaaga isiniin jenna. Dubartii jechuun akkana kaa'unu. Dubartiin gad dhaabbannaa qabdu, dubartiin cimtuun tan akkanaa tana tan fuudhan. Moo dubartii amma fakkeenyaa fi mucoon kun ufa gaafa inni dhufeeti akka argetti miidiyaa irratti illee hagas hunda wanni addatti isii fidan hin argine. Beektee abbaa warraa isiitu kun abbaa warraa kiyyan na bira jira jettee kabajaa sanuu kennuufin isiitu wallaahi waan nama gammachiisu. Subhaanallah, waan na dinqisiise keessaa aalima hundaatu isinirraa gammade jecha, aalimman hundaatu isinirraa gammade, namoonni gugurdaan, wallaahi namoonni gugurdaan hedduun jechaadha, ustaazotiin hedduun isinirraa gammadanii. Akkasumatti inshaa Allah maleekaan rabbiitii fi rabbiin isinirraa haa gammaddu. Jiruu teessan immoo wallaahi jiruu bareedduu isiniif haa godhu. Fakkeenya nama hedduuf taatanii, ijoollee isin duuban dhuftu ijoollee hedduudhaaf fakkeenya taatanii, maashaallah tabaarakallah, isinuu lakkuu fakkaattanii, baga waliif taatanii, baga walii jiraattanii, baga rabbiin walitti isin qabe jedha. Jabaadhaa, jajjabaadhaa isiniin jedha. Obboleewwan kiyya warri shamaraa, warri hin heerumin jecha, warri hin heerumini, wallaahi fakkeenya isinii haa taatu ijoolleen tun. Warri fakkeenyaaf janajjanee waggaa 1 waggaa 2 bilbila walirraa kaardii fixee dhukkee wali kaasee hirriba wal dhoorge nama meeqa jecha, ka waliin fuudhin waluma janajjanee wal dhiisa. Baqa walumatti haasa'ee waan silaa gaafa wal bira dhufanii hedaniifiyyuu fixatan. Achi booda namichi maal irraa godhare isin fuudhu? Dhiira tokko osoo na fuudha fi nan fuune isaa hin beeyne keefi ani an sa'aatii dheeraa itti haasa'a. Dhiirri tokko bar erga si fuudhaa beeyte kalas direct deemi nikaana hidhadhu. Maatii kiyya bira dhaqina halaalfadhu. Si halaalfate taanani akkanumatti si bira dhufuudha jechaadha. Yoo immoo faguma si jala jiru taate namichi si hin jaalatu, in kijiba. Malee namni nama jaalatu tokko fagoorraa jala jalaan oolu bira ga'ee namni sun ka akkamiitiyyuu laala jechaadha. Wallaahi maashaallah tabaarakallah maashaallah nama gammachiistu nama boonsitus nama gammachiistu qofa nama boonsitu dhugaa wallaahi nama boonsitu wallaahi rabbiin waliin isin haa bulchu inshaallah rabbiin bultii keessan haa tolchuu haa bareechuu haa bareechuu ilmaa ilmoo isiniif haa kennu jalan sagaleen keessan dhaga'ama bilbili kan achi fagoo kaayetiin hin haasa'e akkasii horaa bula deebana isin hin jenne kaa garuu hinaaffaa keessa nu naqxan maali addaniitiin warri jaarsa bira hin jirre hoo numaaf maali addan numaaf maali addanii akkanatti bashaqqa nu gootaniif maashaallah tabaarakallaa walaahi rabbi waliin isin haa bulchu ani waan irraa caalatti isinirraa yani subhaanallah arge tokko ijoolleen zabana kanaa jechaadha ijoolleen zabana kanaa kuni yeroo hedduu argina waan akkasii jaarsa kiyya kan halaalati jedhanii namuma jalatti duratti dhungatu akka argan san akka baalagee san godhachuu wallaahi ijoollee kanarraa huna of wal arganii guyyaa meeqa isaanumatu feemasiidhami namni isaan hin beekne hin jiru Oromoo ta'ee Oromoo dhiisa ka warri Amaaratu ni beekti Amaara bira darbee warri Tigree fi maaliin jedhaniiyyuu lammiin biyya biraatu akkasitti sirriitti isaan beekan jecha maaliif jennaan nama TikTok irratti beekamtii guddaa qabu Facebook irratti dhufnaan akkasii nama hedduu isaan beeka isaan immoo nama hedduu nu beeka jedhanii akkas qenne qenne hin jenne akka shari'aan keenya hayyamutti haalaa saala hunda beekanii akkas godhachuun kun wallaahi ani isaan dinqisiifadhe. Wallaahi wabillaahi. Fakkeenyaaf mucaan kun nama biyya faranjii jiraate yani jaartii isaas akka fedhetti hojjoonni jedhuu danda'a. Intalli kunis nama feemasiidha nama beekamtii qabu. Kanuma hundaa isaan wallaahi akhlaaqni isaanii yani subhaanallah alhamdulillah ala ni'matil islaam. Alhamdulillah. Maki dhugaa nu boonsite. Dubartii hunda boonsite wallaahi baqa. Singiliin amma booda isin laaltee akkuma isin keessan kana barumsa isinirraa haa fudhattu. Warri singilii please ijoolleen kan barumsa isiniif haa taatu. Akkas isiniin jedha baga gammaddanii silaa hin dhagaan malee bara osoo sagalee tiyyatan dhaga'anii bareeda. Haga isaan jaaladhu osoo beekanii. Yaani Maashaallah tabaarakallah. Min waagaa allo an tiktookii san hin qabu osoo tiktookii san qabaadhe achi jala deemee tap tap isaanii godha. Tiktookii hin qabu. Sila tiktookii hin qabneef iyyuu gara yaada kiyya ibsadhuun hin qabu. Garuu wallaahi masha naame amaama maashaallah tabaarakallah isaaniin jedhee wallaahi namatti toluu nama gammachiisu. Kottu kottu eessedha. Nama gammachiisu baay'ee nama gammachiisanii rabbiin ilmaa ilmoo isaan haa ay ay maal taate ilmaa ilmoo isaanii nama dhungatu isaan haa godhu rabbiin isaan haa guddisu isaan haa dagaagsu isaan haa lalisiisu isiniin jenna bareeda wallaahi maadri እኔ አስታወስኩኝ የኔን ጊዜ yeroo በቃ abbaa jaafee wajjin ila fataa jenne san yaadadhe yeroo aruusa irra jiru san yaadadhe alhamdulillah ka yaani das ilaal odoo yeroo madhuma deebi'anii dhuma deebi'anii ka mushurraa ta'anii namatti tola yoo hin danda'amu ka mushurrittiin gizama takkatti maakitti bagizeesh taxaqaminnaati alam baynati maarakatti alabaata wallahi yeroo keetitti fayyadame amma laal yeroon tun yeroo teeti fi ta ibsishaati Fataa itti jedha. Akkasii mashallah tabaarakallah. Rabbiin waliin isaan haa bulchu. Kanarraas garagallee immoo numee maal irraa baranna? Ijoollee kanarraa maal baranna? Fakkeenyaaf wal haasofsiisanii wal hin dhiisne namni immoo namni hedduun itti roorrisee yoo ibsishaan maakii fuudhan akkana ta'a yoo ibsishaan maakii fuudhan akkana godha yoo ibsishaan maakii fuudhan akkas ta'a isaan kana hunda laal uf dudduuba ofii kaayanii wal bira ga'anii maal jedhu Oromoo yoo mammaaku garaan obsan garaan murtiin qabne diina abbaati jedhan isaan immoo garaa isaanii murteessanii karoora ofii bakkaan geenna jedhanii dhufanii wal argani. Namni hedduun wanni akkanatti karoorfatee bakkaan of hin ga'u. Karumatti wal hambisa jecha. Wallaahi haga wal janajjanu janajjanee haga waan arge waliin jedhu waliin jedhee haga waan arge waliin haasa'u waliin haasa'e gaafa kaani ebaluuf ebaluun eessarratti nikaa wal hidhatan online irratti nikaa wal hidhatan eessatti wal hiikan online irratti wal hiikan wallaahi hin barbaachisu kun. Baqa namni tokko erga nikaa wal hidhatee seeran jecha wal bira dhufee wal argee akkasitti wanni jedha. Amma nama hedduun isaa biyyarraa asitti nikaan isaa yoo soba jedhe immoo bara walii kanii dhageenya. Nikaa fi walii kan illeen addaan hin turu bar. Baqa rakkatee sheekotiin rakkatanii wallah. Akkasii inshaallah rabbiin shamara kennallee.